بل ستتحولون إلى قوة إقليمية. أنا أقول لأهلنا في غزة. Hamas merely has to let them go to the safe zone that we created in southeastern. Lola lafogu yota dura Gaza keessatti jalqabee adeemaa jirun loltoonni Israa'el yoo xiqqaate 23 ol ajjeefamanii jedhame. Loltoonni Israa'el ifatti himaman 23 ammoo haxxeen hidhamuun daaraa ta'uun dhagaameera. Isaa ol ammoo meeshaawwan gurguddaa Israa'el karaa lafaatiin Gaza seenteen hedduun garee Hamaasiin barbadaa'uun dhagaameera. Israa'el ammoo loltoota hedduu dhabuutti ammoo gadda hamaa keessa jiraachuu ishee miidiyaa gubbaatti bal'inaan himurratti argamu. Gama biraatiin ammoo erga lolli kun jalqabee kaasee lola kana hammeessaa kan turte Ameerikaan lolli kun yeroodhaaf akka dhaabbatu waywaachuu jalqabdeetti. Biliinkan namoota nagaa Gaazaatiif eegumsa gochuuf tarkaanfii qabatama dhiibbaa gochuudhaaf har'a neetanaa waliin wal arganiiru. Lola guyyoota 28 darban gaggeeffamaa ture kanaan ammoo ummanni Filisxeem yoo xiqqaate 10,000 olis ajjeefamaniiru. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya mata duree tokko qofa irratti xiyyeeffatu lola Hamaasii fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiruun yeroo ammaa kana Ameerika darbee ammoo Israa'el ergamtuun ishee haala hamaa keessatti argamu isin biraan geenya. Lola kanaan ammoo loltoonni Israa'el hedduun ajjeefamaa akka jiran bal'inaan kan isin biraan geenyu ta'a. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessa. Viidiyoon keenya ammoo namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf laayik sheer godhuu hin dagatinaa isin hin jenne. Lola Hamaasii fi Israa'el gidduutti guyyoota 28 gaggeeffamaa tureen amma lolli jabaachuudhaan lafoodhaan lolli gaggeeffamaa jira. Lola lafoo Gaazaa keessatti adeemaa jiru kanaan loltoonni 4 dabalataa kan Israa'el ajjeefamuun loltoonni kun ifatti kan dubbataman 23 ta'uu isaaniiti. Humni waraana Israa'el akka himetti loltoonni lola lafoo Gaazaa keessatti gaggeessaa jiraniin irratti hirmaachaa jiran 4 itti dabalamuu himaniiru. Kaleessa ammoo namoota 16 loltoota Israa'el ajjeefamu isin biraan geenyee turre. Kun ammoo lakkoofsi loltoota Gaazaa keessatti osoo waraana irra jiranii ajjeefaman walumaa galatti 23 dhaqqabuu isaati. Kanaanis ammoo loltoota 23 ifatti dubbataman malee loltoonni Israa'el hedduun achi buuteen isaanii dhabamaa akka jirantu dubbatama. Kunis ammoo gareen Hamaas haxxee hidhuun loltoota Israa'el hedduu barbadeessaa akka jiruu fi meeshaawwan gurguddaa taankii dabalatee loltoonni Hamaas daaraa akka taasisaa jirantu dubbatama. Israa'el ammoo lola kanaan kan rifatte yoo ta'u waraanni Israa'el bakka dahannoo cimaa Hamaas kan taate magaalli Gaazaa humnooti Israa'eliin marfamteetti jechuun ibsa baase. Humni raayyaa ittisa Israa'el IDF loltoonni dhiheenyarraa loltoota Hamaas kan ulaawwan lafa jalaa keessaa ba'uun haleellaa raawwataniin baqatan waliin walitti dhukaasaa akka jiran ibseera. UN ammoo manneen barnoota 4 kan akka dahannootti fayyadaa turan barbadaa'uu fi hanqinni bishaanii hammaachuu akeekkachiiseera. Ministeerri fayyaa Hamaas erga lolli kun jalqabeerraa kaasee namoonni 10,000 ol humnoota Israa'el fi abdii kutataniin ajjeefamu beeksiseera. Guyyaa kamisa ejensiin hojiiwwanii fi deeggarsa UN manneen barnoota 4 kan akka dahannootti tajaajilaa turan sa'a 24 gaditti humnoota Israa'eliin barbadaa'uu simeera. Kunis ammoo humnoonni abdii kutatanii fi Ameerikaaf ergamanii waraanicha dadhaban manneen barnootaa irratti haaloo ba'u ummata nagaa ajjeessuun haaloo ba'u kan gaggeessaa jiraniitiin. Mana barnootaa kaampii baqattootaa Jabaliyaa keessatti yoo xiqqaate namoonni 100 ol ajjeefamuun gabaafamuu himameera. Manneen barnootaa kaampii baqattootaa Beej kan gara dahannootti jijjiiramettis daa'imman dabalatee manguddoonni osoo hin hafin humnoota Israa'eliin ajjeefamaa jiran. BBC'n ammoo waraabbii viidiyoo 2 manneen barnootaa irraa ta'an dhugaa ta'u mirkaneeffadheeraa jedha. Viidiyoon baay'ee suukkanneessaa ta'ee fi manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa kaaba Gaazaa kaampii baqattoota Jabaliyaa keessatti waraabame tokko haleellaa booda seensa guddaa alaatii fi boodaatiin dallaa keessa ibiddi guddaan akka boba'u agarsiisa. Namoonni miidhaman yookiin ajjeefaman hedduun isaanii dhiira, dubartootaa fi daa'imman dabalatee lafarratti kan mul'atanidha. Viidiyoo inni 2ffaan ammoo kan dallaa mana barnootaa sadarkaa 1ffaa kaampii baqattoota Beej keessatti waraabames akkasuma kaaba Gaazaa garuu dhiheenya qarqara galaana Meediteraaniyaatti argamu
gamowwan mana barnoota guddicha duuba aarri guddaan samiitti ol ka'ee akka jiru viidiyoon kun ni mul'isa. Kana jechuun ammoo humnoonni Israa'el raayyaan ittisa Israa'el abdii kutachuun Hamaas waliin lola dadhabuun uummata nagaa irratti haleellaa gaggeessaa jiraachuu, manneen barnootaa barbadeessuu akkasumas ammoo hospitaalota daaraa taasisaa jiraachuu miidiyaaleen addunyaa ragaa ba'aniiru. Loltoonni Israa'el ammoo lola lafoo akkuma jalqabaniin yoo xiqqaate namoonni 23 kan miidiyaadhaan himame ajjeefamus kun ammoo loltoonni Israa'el hagam akka dadhaboo ta'anii fi lola hin dandeenye kan agarsiisudha jedhan xiinxaltoonni. Loltoonni Israa'el ammoo humna waraanaa samiitirraan kan hafe lola lafootiin homa dadhaboodha jechuurratti argamu. Israa'el ammoo gama kaaniin yaaddoo cimaa keessa kan jirtu gara daangaa Libaanoon irraa lola itti dhufu ilaalchisee har'a ibsalaatteetti. Kunis ammoo gama daangaa Libaanoosiin of eeggannoo baay'ee olaanaa gochaatiin jira jetti Israa'el. Gareen Hizboollaa waraana biraa gama Libaanoon irratti banuu danda'a sodaa jedhurraa kaateeti. Israa'el amma ammoo lola gama sadiitiin kan itti roobaa jiru waraanni gama tokkoon gareen Huutii, gama kaaniin ammoo Hamaasii fi gama biraatiin Hizboollaadha. Dubbiimaan humnoota waraana Israa'el Daani'eel Haagaarii har'a ibsaa kennaniin karaa gaaba Libaanoosiin irraa lola itti dhufu qolachuudhaaf waraanni Israa'el qophii hunda xumuree jira jedhan. Torbaanota dhiyootiin as ammoo karaa kaaba Israa'eliin hidhattoota Hizboollaa fi hidhattoota biroo fi waraana Israa'el gidduutti walitti dhukaasuun jabaatee akka itti fufe miidiyaaleen addunyaa himaati jiru. Har'a ammoo gaggeessaan olaanaan gara Hizboollaa Hassan Nasrallaa erga waraanni Israa'eliif Hamaas eegalee yeroo jalqabaatiif haasaa taasisaniiru. Yeroo dheeraaf eegamaa kan turan dursaan gara Hizboollaa Hassan Nasrallaa erga waraanni Hamaasii fi Israa'el gidduutti eegaleen booda yeroo jalqabaatiif har'a haasaa kana kan taasisan. Hogganaan gara Islaamaa Shi'aa Libaanoon hanga Yoonaatti dhimma waraanaa kanarratti hordoftoota isaatiin ifatti homaa hin dubban. Itti aansuun Hizboollaan maal gochuu akka danda'u ilaalchisee Hassan Nasrallaa har'a dubbataniiru. Hidhattoonni Hizboollaa humnoota Israa'el waliin daangaa Israa'eliif Libaanoon irratti walitti bu'iinsaa keessas gala akka jirantu dubbatamu. Kanaan walqabatee ammoo naannichi adda waraanaa biraa ta'uu danda'a yaaddoon jedhu bal'inaan dhagahamaa tureera. Haa ta'u malee ammoo hanga ammaatti walitti bu'iinsichi irraa caalaa akka hin babal'anneef to'atamaa akka jirus ni himama. Erga waraanni Israa'eliif Hamaas eegalee as Israa'el Libaanoosiin itti dhiyeenyaan hordofaa akka jirtu himti. Haa ta'u malee ammoo Hizboollaan haleellaa Israa'el irratti raawwatu cimsee itti fufeera. Hanga ammaatti qaamoleen lamaan walitti bu'iinsichi akka hin hammaanneef of eeggannoo taasisaa kan jiran fakkaatus haleellaan qilleensaa kan naannoo daangaatti gaggeeffamu ammoo guyyaa guyyaatti jijjiiramaa jira. Israa'el ammaan tana Gaazaa keessatti duula lafoo gaggeessitu itti fuftee kan jirtu yoo ta'u duula kanaanis Hamaas balleessuun kaayyoo fi karoora isheeti. Hamaas ammoo deeggartoonni isaa waraanichatti akka makamaniif waamicha daddeebiin taasisaa tureera. Hizboollaan gaaffii kanaaf deebii laannaan Israa'el waraana walirraa hin cinnee fi rakkoo hamaa keessa seenti kan jedhu daddeebiin himamaa tureera. Ameerikaa fi UK akkasumas ammoo biyyoonni lixaa kaan Hizboollaan garee shororkee isaatii jechuun farrajanii turan. Darbee ammoo Ameerikaan irraa daddeebiin gareen Hizboollaa adaraa keessan waraana kana hin seenina, waraana kana seentan taanaan ammoo waraanni biraa baha giddu galeessaatti ni dhalata. Darbee ammoo Ameerikaanis isin haleeluu dandeessii jechuun dhaadachaa turteetti. Ta'us garuu gareen Hizboollaa waraana kana Ameerikaan daddeebiin dhaadattus hin dhiifne. Inuma ammoo tarkaanfii jajjabaa warra Israa'el irratti fudhachuu itti fufeera. Hagayyoonaatti ammoo dursaan garichaa Hassan Nasrallaa eessatti akka argaman kan hin beekamne yoo ta'u har'a garuu iskiriiniidhaan bakka ummanni Libaanoon walitti qabaman irratti haasaa dabarsaniiru. Miseensota Hizboollaa biratti haasaan kun iddoo olaanaa akka qabus ni dubbatama. Dubbi himaan waraana Israa'el Daani'eel Haagaarii garuu gama isaatiin ibsaa irra laataniin dhukaasa hedduu gareen shororkeessa Hizboollaa nurratti dhukaasee hordofee kaleessa irraa kaasee buufataalee Hizboollaa fi caasaa isaa hedduurratti haleellaa gaggeessineerraa jechuun dubbatan. Haleellaan Hizboollaan gaggeesse lammiilee nagaa hedduu nurraa miidheeraa jechuun himeera. Lammiilee nagaa Israa'el irratti haleellaa kan gaggeessu irratti tarkaanfii kaleessa fudhachuu itti fufna har'aas ta'ee guyyoota fuuldura keenya jiranitti garee kamiifuu deebii ni laannaa jechuun dhaadatan. Dubbiimaan waraana Israa'el leetinaal koloonel Riikaard Reech ibsaa kennaniin humnoonni waraana Israa'el bobba'aniiru waraana kanaaf qophiidha jedhan. Hizboollaan misaa'iloota dabalatee meeshaalee waraanaa hedduu akka qabus ni himama. Isaan kanaas ammoo daangaa Israa'el qaxxaamuruun
halella hanga Tel Aviv ratti rawwachu kan dandanida loltota kuma kudani lakkamanis lenji gaha kan kennef qaba minister reemoma Israel Benjamin Netanyahu isbollan yero lamaffaf warane yoban hala ya dun cimun debinila najachun guyota durasimaturan osoduma saganta kana kindesa jiru ammo hasa balla kan tasisan ajajan ulanan gare hisbolla amma boda ammo Israel alella in dabdu tanan tarkan finirati furata majachun da adataniro ammati warana ummata naga gaza ke setiga geisa jirtu atataman yo dabdeni dabdi nabu banana ammo wanti isi mudachuf jiru salpa ka intanes ake kachi sariro mata gaza filistemo tatin ammo isinfana jirajachun asan nasrallas da manituran gama abratin ammo lola kana erga jalqabe ammo Israel fana dabbachun lola gaggeesa kan turte warre lita keesa guddo tantate American ya kaleesa minister di mala America Tel Aviv galaniturin Blinken namota naga Gaza tif e gumsa gochu daftar kanfi qabatama ibba netna orratti gochuf Tel Aviv akka galaniman Israel erga Hamason kololeesa torba halella irratti banun amota kuma dibba fur ajese kan ammo bute fudatenas Alella halo bau killen safi la fotin gagge sajirtu kan deg garatote America. Yeso mamo Antonio Blinken manni Gaza ka dugu gamuf ifatti baun yero addadatis adataturan. Imalle Blinken ammas mo midana mota naga Gaza keesa irjuru ratigau ala tikachu danda urati ni mariatu jadame e gamatre. Kanasa mogu yara netna walin walargani akka mariata ni dubbatam. Ofuma ammo warana kana deg gara Misha warana gurgudda hidachisun ammo heddu droni dan ummata naga la farra duguga enyu akka gargaru barbadan garu America wanti singotu bitana magal. Gama abratin ammo Joe Biden de garsa namo matib jecha dukas niyero of akka dabbatulle kaleisa gafatani turan. America namo yero era daf erga warani kun jal kabe umman kun hagad umuti jecha turtus warani len akka hindabban ne jecha turtus ammo kaleisa af arra abdiwan kutatte fakkati. Kunisa ammo garen isbolla warana kanati makame tanan Israel la farrabadu isi akka teso dawan kabanifim. Darbe ammo America kesa timor min jaba mudachun Joe Biden oso inafin ministeri imma ala oso hin hafina ammo haga saganta wangur gudda irati haasa taasisu adda kutanitis gani turan. Kanafa mo America tiyo gantoni isani gutu mati abdi kutachun lolli akka abbatuf amma ammo netana oti dacha amfakat. Ulama galati ammas injifanno midam tota fatu.